Baasiin guyyaa aruusaatiif baaseetitu akkana mana gaddisiisa. Duuba anaa fi baasii san kamirra filatta? Baasii sani kaa ati maal keessa jirta? Ati maali? Hisaaba meeqaatiti? Hisaaba dhalaati kaa hisaaba meeqaati jettee na fuuteeti. Sii taanaanu na fuuteefi hisaaba dhalaa taanaanu. Galatoome. Kayiitii maallaqa kiyya naa kafali amma kayi warra keessan eeggali. Baasii nan si baase naa kafaliiti kayi gara warra keessan irraa gali. Dabe ammum. Hayyeenis maallaqa keessiifin kanna atis waan kiyya kanarraa fuute naa deebisi. Maali wanti nirraa fuudhe? Obboli natti himi maalis irraa fuudhe? Waan isirraa fuudhe nagarre natti himi deefamu waan isirraa fuudhe. Dubrummaadha kaa ati beektu ni irraanfatte. Aboo maal asii goote? Mana galuu liftee maaltu fidee dhagaarraa si kaa'e? Isaan jira isa sabakkaan jiruun beeka. Eessatti mana gala maallaqa jimaa nagarre. Maallaqa yataa kan lama jiinaa ijaabii nattees kan ijoollee naga butattaa jirti. Hin beeku maallaqa gurgurtee nama biraa jaartii biraa bakka biraa fuutee isii keessa keessa dhuftee ilmaaniif naga bu'irre hin beeku nattees kan maallaqa keessa. Isaan fida maallaqa shimallisiitu masara mootummaatiin jira maallaqa. Maallaqni jimaa achi kute amata fudhan haa taa'uunu. Muummee akkam nagaa fayyaadha nagaa qabda. Wow Jamaal keenya akkam nagaa fayyaadha. Hay Jamaal keenya isa batti isa dhiyeenya kana barta kaawaa sin agarre dalagaa sana ofirraa dhiifti yoo. Hiigaa hoo dalagaan sabne isa bachiisasa dhiyeenya kana bakka dalagaatti illee waa sin agarre. Muummee keenya waan dhiifnee bar masaraa mootummaa Abiyyiin akka Finfinnee ijaartan jedhee shaggar keessatti san nu qaxxare. Jamaal keenya cuma dhala dhaabdana dubbii masara mootummaa kamaaliif? Masara mootummaa kanii fi masgiida mataskaana ittiin fidee quraana rabbii hunda fidee akka waraqaan lafa ciree lafatti irra deemu jiru sammoo. Sabbar siyaasaaf akkas godhe masara mootummaa ijaaruuf hin deemu mataskaana masgiida ittiin diiguudhaaf saayikoloojii san dalage ati kuwwan qabdu kana hin dhageenya akkamitti sanniin jaara jettamoo rabbiin usin dhiisuti akka raboodu waan akkanaan dubbatin. Awoo muummee barsannuuf dalagaadha saniin maaltu si geeta amantii boodatti deebita. Itti dalagaa fi yaana maatii waan ittiin bulchinuu hin qabnu dalaganneeti taamantees jechaana. Deem qolqoloo rabbii waliin dhahe gandaararaas dhagaisi ammaasi.